السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشياء كم جفتو كوجفتو تاف جالتهم توتجولي رومو سنين رافقا تشوفي وكان وادان اسنيف قالي سنيف قوتو الأبوف يفهم سنقافتشا الرأس فيديو كيسون واي أبليكيشن سنة يوكان واي كاتا فيسبوك اتبانان سنة أصون تاني ما ليفنان أجايب نيشورا أبليكيشن نسون نيشورا ليفهم application sun kan inni ajaa'ibnee fi waan adda addaa Facebook keenya irra nuuf ka'a. Garuu Facebook duraan bananne irra osoo hin taane Facebook haarawaa eega application sana buusnee banannu qofa irra nuuf ka'a. Kanaaf nan ajaa'ibne. Garuu an kan hin barbaadaa ture jechuudha. Facebook nuti duraan itti fayyadamaa jirru kan yeroodhaaf of harkaa qabnu irra osoo nuuf kaa'e jedheeti yaadeen ture. Application sun garuu waan an barbaade sana Facebook duraan irra hin kaa'u. Garuu baay'een keessan inni barbaanna akka isaan agarsiisi haarawaa banannee irra ni kaayana yoo jettan application suni sanarka jira sinifan banachuudha sinna agarsiisa yeroo biraachuu video isaa sinifan qopheessachuudha waadan kee akkuma sanatti taayachuudha kanneen gaafii bira adda addaa nagaafachaa jirtanis anis network irra jiru baay'ee network bakka network jiru hojiidhaaf bakka takkatti security jirechuudha bakka sana baay'ee network jiru si'a takka akkas argadha malechuudha dhiifama isin jedha gaafa danda'amirra isin biran dhaabbadha gaafa danda'amirra dhiifama nuuf kolchaa isin jira har'a garuu application bareedaa takka jechuudha kan isin boharsuu yookaan kan baay'ee isin fayyadu tokko jechuudha baay'ee kan nama fayyadu tokkoof viidiyoo kana qabadhe isin dhufe jechuudha application kanatti osoo hin darbin dura ammaan dura namni YouTube kiyya akkas Facebook kiyya follow osoo hin godhin akkasumas subscribe osoo hin godhin yoo jiraattan ta'e YouTube kiyya haala kamiin akkatti subscribe gootan isin agarsiisuuf jalqabe jechuudha YouTube kiyya yeroo hunda kan viidiyoo kiyya dabran irratti isin agarsiisaa turedha YouTube haarawaa osoo hin taane jechuudha YouTube kiyya Jaafar Kamaal jettanii search gootanii argachuus ni dandeessan akkasumas Jaafar Tuubee jettanii argachuudha YouTube isa kana sararaan tuqxan jechuudha achi booda egaa xalnoon networking kee waan dadhabaa ta'eef subscribe isa jedhu kanarra ni tuqxan jechuudha achi booda mallattoo notification gurraattii kana ni tuqxanii haala kanaan YouTube kiyya subscribe gootanii hordofuu ni dandeessan waan garagaraa irraa fayyadamuu ni dandeessan akkasumas immoo Facebook kiyya haala kamiin akkatti follow gootan kanneen ammaan dura follow goone yoo jiraattan jedhan jechuudha maamiloowwan kan koo haaraadha akka isaan agarsiisu jechuudha Facebook irra ni seenne jechuudha egaa Facebook irra seentaniin booda Facebook ni kiyya hanga bana toofsan eegadhaadha Facebook kiyya Jaafar Kamaal follow gochuudhaan akka friendii kiyya tokkotti akka maamila kiyya tokkotti jechuudha na hordofuu akkasumas anis isin hordofuu kan hin danda'udha jechuudha Facebook kiyya kana kaniin yeroo hunda kana akkas godhaadha jedhee isin agarsiisuuf waan friendii kiyya guutee jiruuf jechuudha friendii kiyya waan guutee jiruuf an add friendii yeroo isinatti gootan accept isin gochuu hin danda'u jechuudha isin jalaa qabuu hin danda'u jechuudha Facebook ni kiyya isa kana jechuudha isinitti mul'ata profiiliin isaa isa kana jechuudha follow isa jettu kanarra tuqxan nama baay'eedhaaf add friend kan jettu kun hin mul'attu jechuudha nama murtaa'e qofaaf kan mul'atudha add friend isin jettu kun garuu follow ni jedhu kun hunda keessaniif ni mul'ata isarra ni tuqxan jechuudha follow isa jedhu kanarra ni tuqxan jechuudha akka friend kee tokkotti na hordofuuf sana booda as gadi darbuudhaan seefati isa jettu kanarra tuqxanii Facebook kiyya kana hordofuu ni dandeessan jechuudha application har'aatis maal akka ta'e waliin hordofna jechuudha amma haala kanaan Facebook kiyya hordoftan jechuudha kanneen akkasumas immoo dhiifama nan isin agarsiisuu barbaadu kanneen YouTube kiyya akkasumas Telegram kiyya jalatti na hordofuu akkasumas Twitter kiyya jalatti na hordofuu barbaadan osoo search godhin profiilii Facebook kiyya jala gadi dabruudhaan profiilii Facebook kiyya jalatti hunda isaaniidhaan argattan jechuudha Facebook kiyya as Jaafar Kamaal isa jedhu sana jala seentanii jechuudha dhiifama jechuudha hangan isin agarsiisuu obsanne gaddaadha Facebook kiyya kan Jaafar Kamaal jedhu sana jala yoo seentan jechuudha as isinitti kan mul'atu kanarra yoo seentan jechuudha as gadi adeemuudhaan profiilii isaa jala gadi adeemuudhaan jechuudha YouTube kiyya akkasumas Telegram kiyya hunda isaanii asitti ni argattan jechuudha Jaafar Tuubee kan jedhu kun YouTube kiyya asumarraa irra seentan profiilii Facebook kiyya jalaarraan dagatina jechuudha Baabbii 45 kan jedhu kun ammoo Twitter kiyya inni kun ammoo website isheen giddu galeessaa kun immoo website Telegram kiyyaati inni gadi kun immoo Instagram kanneen fayyadamtan Instagram kiyya irratti na hordofuun dandeessan haala fakkeenyaatti Jaafar Tuubee kan jedhu kanarra yoo tuqxan jechuun kallattiin inni gara YouTube itti isin dabarsa YouTube kiyyatti isin dabarsa jechuudha subscribe nu gootan jechuun YouTube banattanii YouTube kanarra tuqxanii jechuudha
kallattiidhaan yoo yeroo hunda irra seenuu barbaaddanis asii filannoo keessan filattanii jechuudha. YouTube keessatti achis hin dabarsaa sana booda YouTube kiyya subscribe gochuu akkasumas Facebook kiyyas immoo follow akka gootan kabajaa isin gaafadha jechuudha. Arra application maal faayidaan isaadha maal qaba laata application kana isin agarsiisuu fi ani application APK yookaan application tokko yeroo fayyadamaa turre jechuudha. Application sun yeroodhaaf nuun ajaa'ibu ta'a. Tarii immoo application biraa buufachuuf moobaayilii keenya yoo dhibbate ta'e application sana gubuu yookaan appii sana gubuu ni dandeessan jechuudha. Garuu appii sana osoo hin gubiin dura jechuudha gubdanii moobaayila kan keessan bal'ifattanii waan barbaadan gadi buufachuuf wanti isin dhiphisu hin jiru jechuudha. Appii kana yoo fayyadamtan appichi isa kana jechuudha. Maqaan isaas isa kana. Garuu maqaa kanaan search gootanii argachuu hin dandeessan. Websaayitii isaa viidiyoo kiyya jalattan gadi isiniif dhiisa. Websaayitii sana jechuudha. Liinkii isaa jechuudha. Liinkii isaa viidiyoo kiyya jalatti viidiyoon amma gadhiisu jalatti jechuudha gadiin isiniif dhiisa. Facebook keessattis YouTube keessattis jechuudha. Liinkii sanarra tuqxanii kallattiin gara Play Storeetti isin dabarsa appicha kana gadi buufattan. Appiin kun maal akka ta'e isarra tuqnee ni ilaalla jechuudha amma. Appicharra ni tuqxan jechuudha amma fakkeenyaaf eega gadi buufattaniin booda jechuudha. Liinkii isaa kan gadi isiniif dhiisu jechuudha. Inshallah YouTube kiyyatti jalattis akkasumas immoo Facebook kiyya jalatti jechuudha. Ifama jechuudha sababa ergaa moobaayila kiyya keessa baay'atuuf xinnoo moobaayila kiyya ni gaggaba jechuudha. Amma appilikeeshinicha si'a lammaffaa bannu jechuudha. Appilikeeshinicha eega banneen booda opsaan eegadha hanga appilikeeshinichi banatu. Haala kanaan eega banate appilikeeshinii isin qaafoo keessan keessatti gadi buufattanii qabdan hunda isaa isiniif fida jechuudha appicha jechuudha. Appilikeeshinii isin gadi buufattanii qabdan hunda isaa isiniif fida. Sana booda appilikeeshinii gubuu barbaadan osoo hin gubiin dura jechuudha. Filannoo keessaniin osoo appii tokko hin gubiin dura jechuudha. Appicha kana keessa seenuudhaan filattan jechuudha. Fakkeenyaaf ani appilikeeshinii akkana gubuun barbaada jechuudha. Ishii AirDryer jettu kana gubuun barbaada jechuudha. Isarra ni tuqxan jechuudha. Fakkeenyaaf appii tokko osoo hin gubiin dura sana booda backup iseettu kanarra jechuudha. Backup iseettu kanarra tuqxan jechuudha. Backup iseettu kanarra tuqxanii achi booda haala kana eega bifa kana isin agarsiiseen booda xinnoon eeggattan jechuudha. Ni xumuran jechuudha kalla. Haala kanaan okay ni gootan jechuudha. Backup gootan appii feetan osoo hin gubiin dura akkasumas kan feetan irra deemtanii jechuudha filattanii fakkeenyaaf appii Ken Master jedhu kana osoo hin gubiin dura jechuudha gubuu barbaadeetii ani jechuudha. Backup isii jettu kanarra tuqxan irra tuqxan jechuudha. Appii barbaadan irra ni tuqxan sana booda backup ishee jettu sanarra tuqxan jechuudha. Achi booda ni obsitan hanga appichi hojii isaa xumuru jechuudha. Sana booda gara faayil manaajara keessanii hin dhuftan jechuudha. Faayil manaajarii yeroo jennu isa kana jechuudha. Mallattoo miimoorii keenya isa kana jechuudha. Faayila keenya keessa ni dhuftan jechuudha. Isarra eega seentaniin booda ol isa jedhu kanaan filadhaan baay'ee namaatiif bifa kanaan dhufu. Sana booda appii kee backup isa jettu kanarra ni tuqxan jechuudha. Isarra ni tuqxanii jechuudha. Egaa waan takka jechuudha. Amma Ken Master asitti argaa jirtan. Yeroo barbaadanitti jechuudha appilikeeshina barbaadan appilikeeshinii sun tarii waan addaadha hojjeta. Irra deebitanii argachuu tarii maqaa isaanii dagattan. Kana osoo hin godhin dura waan hunda'u fakkeenyaaf ani Pon Info kan jedhu kana gubeetiin ture mee gadi buusu jechuudha fakkeenyaatti jechuudha. As keessaa gadi buufattan salphaadhumatti jechuudha. Appii keessaa isiniif qaba jechuudha. Bifa appikeetiin jechuu isiniif qaba gadi buufachuu ni dandeessan as gaditti jechuudha. Next iseettu kanarra tuqxanii gadi buufattan jechuudha. Haala salphaa ta'een haala kanaan jechuudha appilikeeshinii kana irraa ni fayyadamtan jedheetiin yaada jechuudha. Qophiin kee har'aatis kana fakkaata kanneen gaafii ammas kan irra deebi'ee dhiifama isin gaafadhu gaafii kan keessan kanneen danda'u isiniif deebisuu dadhaboo osoo hin taane bakka neetworkiidhaan baay'ee waliin simne hin jira. Akkasumas immoo hojiirra waan jiruuf jechuudha biizii waan hin ta'e jiruuf dhiifama guddaa isinii jedha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.